Ani waa takka bichaatu na ajaa'ibe. Jaarti ta'e isa bashannansiisu jedhe shaanxaa tolchaa jirti yoo ani argu. Shaanxaa carqii irratti tafaa jirti carqii sirreessaa jirti. Eessa iddan? Yoo rabbi jedhe sagantaa akka qabannetti nu hin jenne yoo rabbi jedhe Inshaallah. Dubaay henna samoo Wallahi. bashannanuma. Arabannaa Waliin deemta. Haqqi hin qabu kaa isin hiriyaa kiyyaatitti nu muree tikkeetti iyyuu naan jette na himte isin uga boosoo hoonni kun. Moo ofumaa muratte anu hambisuu akkas Lakki lakki tikeetti nama biraatti nu mure jedhe. Waajjira moo wanna hiriyoota keessan. Ijoollee jechuun isaan akkanumatti Oromooliin dalanutu buusii oliin buusanii waan hundaa fixaniiti. Tikeetti bararaallee ofumaa wannaa godhanii amma yoo rabbi. Ani garuu maasita beekte afooyinaalillee wanna ati ani garuu ani shurroota waliin deemullee sheemii wannu ati murteessee isiin hiriyoota kiyyaatti mure naan jette. Innaa kana waan ta'eef daawwattoota keenya kabajamoo yoo carraa arganne carraa waa waraabuu carraa ani rakkoon kiyya Dubaay beektan horaa horaa. Rakkoon kiyya amma yoo akka tasaa ta'e illee olii gad deeme amma ganaa dhaabadhee ana dirqama anaa deeme iddoo bashannanaa jiru kana nama na waraabu malee ofiif waraabuu hin danda'u. Hin dhabamu namni jechuun kaameeraan moobaayiliin odoo hin ta'in kaameeraan si haa Afaan waraabu. Arabaa Dammoo ijoolleen hin jirti. Afaan Arabaa Ijoolleen hin jirti an nama anuu namni beeknu beeku hin jira wanni ta'eef rakkoo hin qabu. Ijoollee waraqaa qaban Waraaba. namoonni bakka Ee hin sanii jiran. nu keessummeessu. Haala hin jiranii baay'ee Dubaay jira. olii jirtan. Warahmatullahi wabarakatuh kabajamtootaa fi daawwattoota keenya jirra jirtu akkamii baga jiraattanii baga rabbiin yeroo kanaan isin eegee baga irra deebii wal agarree isiniin jedha maal silaa mana iyyanii hirribaa na kaasaniif hin beeku mee hojii nama si barbaada naan jette nama na barbaadu sanillee Maatiiwwan kiyya qaba. Hordoftoota kiyya Isaantu na iyyan. barbaada. Isee. Waan na barbaaddaniif guddaa galatooma ulfaadhaa isiniin jedhaa dhufee jira waan maal jedhan maal sila sababni isaan na barbaadaniif. Jechuun yeroo duraa waadaa wanta galeefitu jira beekte. Maali? Sargi obboleessa kiyyaa viidiyoo muluu gadi isin dhiisaa jedhee. Innaa hordoftoonni kiyya obsaan haga ammaa na eeggataa jiran. Viidiyoo kanallee akkan hayyamtu mee haalli aduu kaanillee hin haasa'u jettee haalli aruuza kiyyallee akkamii mushurrittiin teenna aruuzittiin teennallee attam jirti mee kanarrallee xiqqoo xiqqoo waa muka natti haasa'e kaa. Haasee fi hordoftoota kiyya. Jechuun silaamma gaafii kana isaanuma na gaafate moo siitu na gaafachuu jira nama abbaan Indee gaafate. sargii dheessa bu'ee naan jedhanii takka jedhini koomentii warra keessan naa bilbilu dhiisi sirii. Asumarrattu mee maaliif viidiyoo gad nuun dhiifnellee hin laallaa naan jedhanii deebi'aniitiin immoo haruuzni akkam naan jedhanii yookiin immoo inuu hin jiruuyyuu naan jedhanii akka waan nu waliin jiranii. Immoo nama ajaa'iba tokko Maal tokko tokko. viidiyoo iditii ma godhu jira jettuun illee. Iidiitii osoo hin ta'in hayyama keetti abee bar ani iidiitiin ani halkan tokkotti iidiitii viidiyoo 50 iidiitii hin godha. Yeroo muraasa keessatti jechuudha. Garuu amma rakkoon kiyya sima kana akkami hayyamsiisa ree kunoo si hayyamsiisu malee isaan laaluu barbaadanii isaan na jalaan muufachiisin baay'isawee. Ati muufa koo barbaadde. Immoo wanti isaanirra si hima'u tokko odda fuute akka malee akka malee akka malee mana kana hanqatte. Maal si godhe? Indee. Jechuun bara namni amma gaafa gara bultiitti deebi'u. Edaa duraa rakkattee na deemtaa si dabbaree laalaa gaayis. Bultiin ofii tanaayyuu ganaa bakka itti godhu nu baay'ee lifaatii barbaada waan ta'eef. Nuti amma bultii teenya bakka qabsiisu jirra. Kanaafi gaafii daawwattoonni akkuma tettettumee gaafii daawwattoonni na gaafatan irraa daawwattoota si gaafataa jette. Aruusni bareeda rabbi warra hin fuune illee itti haa fuudhu tan heerumne illee rabbi haa heerumsiisu. Inumaa bareeda jettaa? Ee shagga. Maarree turreeyyuu. Bareeda isin keessattuu warri dubartootaa kuni Yoo akka goonellee goonee harka isin jalaa fudhannallee yoo jedhan isin innaantee gaa maagineen taallaachu maagineentii qabdani waan Abshaala bar dubartiin. akkasillee Hin galaafi. akkasillee jennaan of dhaadde of dhaaduudhaan of hin fageessin gaa. Eshi. Maagineentii jira maagineentii. Nama harkisanii mi? Ifin nama nama harkisanii tokko jechuudha. Ee ka of jajaa turte kunoo amma manaa gadi hin bahiin si da'abde kaa kunoo manaa gadi hin bahu si walii dhufee viidiyoo hin horaabu. Dhugaa sitti maa miti? Amma bakkuma raftuu si kaasee. Lakki ammallee ma fuudha. Maali? Aba eessuma keenyas du'aa naa godhe beekta. Eeshee. Kiyya akkana hin jedhin lammata. Iban. Du'aa naa godhan. Eeshee. Kiyya gattuufi amma tana. Tana gattuuf gattuuf. Kan gaddaa argaa nu qaqqabii koo taazabsiisin namatti nu laalu jira. Amma ani dirqama waan isaan du'aayii itti na godhan san mirkaneessuuf, hojiirra oolchuuf, ani waan isaan du'aayii na godhan lafaan kaa'u. Arabannaatiin kiyya mala isaa. 30 fuudhan ammallee, inshaallah, bara dhufu jechuudha. Bara dhufu ta biraa fuudha. Asuma hiriyyoota tiyya keessaa fuudha. Orma comment na barreessu kana keessaa. Cabtu argamatiin tun utuu dubartii biraa taate bahii naan jetteen arii taate. Maaliif bahisi hin jaare sila maal gooreen? Na dhagaye. Usuma haasofnu dubbiin tun anumaa si biratti, anumaa sirratti taasise malee an amma achi dhaqee yoo haasa'e. Mucattii teetiif hima. An achi dhaqee yoo haasa'e boruu yoo xiqqaate karaarra dhagaan ari'uu hin danda'u, beekta. Naa kanaafuu ani misxiraanin sitti haasa'e, daawwattoota keenya isinillee akka nu jalaan himne dubbii ammaa tana isiniin jechuu barbaada. Himina jettaani? Himaa jala. Hima, maaliin inni 30ni inni fuudheetiin hin jiru? Maal sila dubartiin isuma bicha kadhatte? Maal inni inni onna maal ta'eef inni ka 30 fuudhu? Hima. Du'aa naa godhan. Dirqama bakka an gahe gahe naan jedhani dirqama. Duniyaan gahe kaa kalaas, jaartiin maal? Lakki. Kiyya jaartii ammaa achi jaartiin fuutu. Dirqama bakka isaan gahan gahuu qaban illee. Hin himaa iyyuu tana. Ayyaana yoo deemi sodaa akkasii dhiifne irra nu. Maa? Dirqama bakka akaakayyuu bakka eessumni keenya gahe gahuu qaba. 30 isaan fuudhan illee fuudhuu qaba. 30 ndee biyyaa waliin gahuu eddaa barate. Du'aayi naa godhanii harka irra tufanii, ee mucaa kiyya, bakka an gahe, bakka an dhaabadhe, bakka an ijjadhe rabbi si haa dhaabu naan jedhe. Na rifachiise biyyana. Naa kana waan ta'eef ammallee sargiin keenya akkuma itti fuufe jira. Kanaafuu viidiyoolee waan tokko tokko irraa ilaalaniitu cinama cinaanillee bakka bareeddu bareedduu ilaallee ga isin dhiifna. Agarsiif nuuf tolchaa isiniin jechaa, nama waan tokko tokko yoo ilaalu amma viidiyoo dheengadda gadhiifne tokko irra nama 300 ilaale. Sila Oromoon nama 300 moo addunyaa guutuun nama 300 moo naan galu? Oromoon ta moobaayilii qabdu nama 300. Naan galu yaa kiyuu fi aalama Oromoo baay'inummaa uummata Imeelii Oromoo. ta qaban, imeelii qaban malee hin ta'u, moobaayilii qabaatan malee hin ta'u. Oromoon imeelii qabdu. Ati akkanumaan YouTubeii qabdu. Daawwattoota itti daawwatu namarra hin dhaabbatin. Osoo warri namni 300 ilaalu kun nama 300 akkasiitiif share godhe, viidiyoon kun har'a eessa nama meeqaan laalama si fakkaata? Namni 300 viidiyoo san laale nama 300 biraatiif share godhe osoo dabarse. Viidiyoon sun Namni tokko hiriyyaa takka hin qabu. Namni tokko namni Hiriyyaa imeelii qabdu takka, ta YouTubeii qabdu takka hin qabu namni tokko. Amma dhugaa dubbanne, namoonni biyya alaa, namoonni biyya garaagaraa keessa jiran, namni iimeelii YouTubeii dhabe hin jiru, hin jirallee natti hin fakkaatu. Nu biyya laaftu tana keessatti iimeelii bananneetuma wallaahi viidiyoo namaa hordofu jirra. Tuni Oromoon dhugaa yoo dubbanne jechuudha. Tuni Taa'achuu tuni baate. Tuni kalaas walumaa saduu jedhamta, nama kalaas aaree jirraa shuu Hin aarini, maal harki rabbii bal'aa, maaltu si aarsa? Irratti fanii taana kalaas. Abbaan fedhaan baatu itti haa dhiisu, nu irratti fanii taana kalaas. Innaa kana waan ta'eef immoo Fanii jechuun Oromoo bakka adda adda Oromoo masnanaa. tanaan illee teezzaba keessa ol galchine, gaaf wal teezzabu Isi baay'ee. taazzabu bakke. Ima taazzabe, ima laalee, yoo saba biraa laalee, chaayinaalota ijoollee saba biraa laalee as deebi'ee kenna Oromoo kana yoo laalu Oromoon rakkoon isii beeyta. Baay'ee paarsiin Bakka meeqa addaan miqqanya fagoo jira si. miqqanya rakkoon isii bara. Wal miqqanyina ofuma. Ee, rabbiin hin danda'a, haasidummaa fi hizdii Ee kana nu wallaahi nu keessaa keessa haa haa dhabamsiisu. abamsiisu, wallaahi nu Hingaa. keessa haa abamsiisu. Rabbiin hizdii fi Insha waan Allah. nurraa haa fageessu.